يا شنتم فاتا فرقل كله كوتمني دوكبوتا غفتاف كنمي في عنغماني ديمني للبني عنغداني غالفاتي afaan nagaawanii nakkasaawanii baluuti. Maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu sadan Waaqa tokko Ameen. Hordoftoota televezyiinii OCN bakka tamsaasni kun isin qaqqabaa jiru hundumti teessanii barumsa kan hordofaa kan jirtan akkuma beekamu qo'annaa macaafa qulqulluu keenya akka calqabnee fi barumsi keenya itti fufaa akka jiruun beekama. Torbee darbee kitaabolee kakuu moofaa keessaa baay'inni isaanii kitaabni kakuu moofaa akka barsiisa mana amantaa Ortodoks Tawaahidoo Itoophiyaatti 46 akka ta'ee fi 46 kana keessaa kitaaboleen 5 kitaabolee Museen barreesse kitaabolee seenaa akka jedhaman ittaansuudhaan kitaaboleen jiran baay'inni isaanii 17 kan ta'an macaafoleen kun immoo macaafolee seeratti aanuudhaan macaafolee seenaa jedhamuudhaan akka beekaman macaafolee seenaa kanatti immoo aansuudhaan macaafoleen jiran kakuu moofaa keessaa qoqqoodinsa bakka furitti ilaalle keessaa inni sadaffaan macaafolee ogummaa akka ta'an macaafolee 8 kana akka ilaalle hin beekama. Har'a immoo macaafolee kanatti aansuudhaan haala qoqqoodinsa kakuu moofatiin isa dhumaa kan ta'e macaafolee raajii har'a mata duree itti ilaaluudha. Kanaafuu macaafoleen raajii laaluun keenyaan dura jecha raajii jedhu maal jechuudha? Yennabiyaat matsaaf piroofeesiisa jedhamee beekamu jechuudha. Kitaabolee kana gaafa laallu kitaaboleen kun baay'inni isaanii 16 kan ta'anidha. Sana laaluu keenyaan dura garuu jechi raajii jedhu jecha afaan Ibraayisxii irraa naashii jecha jedhamurraa kan fudhatame yoo ta'u hiikkaan isaa waamuu yookaan misiraachoo himuu hiika jedhu kan nu kennudha. Egaa hordoftoota keenya maaf yeroo barsiisnu kitaaba qulqulluu tokko qabnee maaf jecha kara Ibraayisxiitti deemna maaf kara Giriikitti deemna yoo jenne egaa hiika afaan duukaa buutonni macaafa qulqulluu ittiin barreessan afaan Oromiffaa yookaan afaan Amaariffaa yookaan afaan Ingiliffaa miti. Yeroo sana bara duukaa buutonni turan biyya Room keessatti afaan Giriikiin kan barraa'an yoo ta'u kakuu moofaniif immoo afaan Ibraayisxiitiin akka barreeffame barumsa keenya kanaan duraa keessatti ilaallee jirra. Kanaafuu raajii inni jedhu kun Giriikiin maal jechuudha kan jennuuf gaa original ruutii isaa irraa kaanee ka'umsa isaa irraa kaanee hiikaa isaa akka argannuuf kanaaf karasitti kan deemnu malee afaan tokko afaan isa biraa caala jechuuf itoo hin ta'in afaanuma duraan Phexros fa'a Phaawulos fa'a akkasumas immoo gooftaan keenya Yesuus Kiristoos illee nama ta'ee addunyaa kanarratti deddeebi'ee gaafa barsiisu afaan inni ittiin barsiisaa ture argachuudhaaf jecha kan afaan Ibraayisxiif Giriikitti deemaa kan jirru. Kanaafuu akkuma amma jenne jechi raajii jedhu jecha afaan Ibraayisxiin naashii kan jedhu irraa. Naashii jechuun maal jechuudha yoo jenne waamuu jechuudha, misiraachoo himuu jechuudha hiikaa jedhu nuuf kenna afaan Ibraayisxiin. Kanammoo beektonni amantaa afaan Ibraayisxii kanarraa kara afaan Giriikitti fidanii gaafa hiikan maal jedhani? Afaan Giriikitiin jecha piroofeesii jedhamurraa kan dhufuudha. Inni afaan naashii afaan Ibraayisxii irraa kara Giriikitti naafinnu hiikaa piroofeesii jedhu Giriikiin kenna.
akka beektonni kun jedhanitti egaa piroofeesii ishii dhuma jettulleen termoota kana bakka lamatti jiru. Inni calqabaa jecha piroo jedhudha. Jechi piroo jedhu kun immoo hiikan inni qabu dursa jechuudha, calqaba jechuudha piroo jechuun. Inni lammaffaa immoo feeteesii inni jedhu immoo jecha jedhamu dubbachuun misiraachoo himuu, beeksisuu, hiika jedhu of keessaa qaba jechuudha. Inni calqabaa piroo jechuun dursa jechuudha. Feeteesii jechuun immoo misiraachoo himuu jechuudha. Wantoonni raajoleen dubbatan waan yeroo muraasaaf turuu otoo hin ta'in wantoota yeroo baay'eedhaaf turuu danda'udha. Raajiin jechi tokko naa raajiidhaan dubbatamu raajotni kaa akkuma hiikan jechi naashii jedhus haa ta'u jechi piroofeesii jechuudha haa ta'u maalin misiraachoo himuu ergaa tokko qaqqabsiisuu hiikaa jedhu nu kenna jechuudha. Kanaafuu maalinni raajii jechuun hiikaa raajii jedhu maal jechuudha yoo jenne hojiin raajotaa maalinni kakuu moofaa keessattis kakuu haaraa keessattis haa ta'u waan waaqayyo irraa dhagaan tokko geessanii abbaa ergaan sun waaqayyoon itti qaqqabsiise jedhee itti qaqqabsiisu jechuudha. Hojiin isaanii kanaadha. Akka lafa gubbaa irratti waaqa isa isaan erge bakka bu'anii mootiidhaaf haa ta'u, nama dhuunfaadhaaf haa ta'u, namoota amantaa gaggeessaniif haa ta'u, waaqayyoon akkana siin jechaa jira jedhanii warreen dubbatan kun raajoolee jedhanii waamamuu beekamu jechuudha. Egaa kitaabolee 16 kana warreen barreessaniin alatti raajolee jedhamanii kan waamaman jiru osoo kitaaba raajiin barreessin jechuudha. Kanaaf fakkeenya kan nuuf ta'u seera uumamaa boqonnaa 20 gubbaa irratti maal jedha kitaabni qulqulluun mooticha Abeemelekiitiif Abrahaam raajii waan ta'eef si'iif sii kadhataa jedhaan waaqayyoon Abeemelekitti naame. Abrahaam akka Isaayyaas fa'aa kitaaba raajii kana nama barreessee miti. Abrahaam abbaa saba hundaa, abbaa Isaaq, abbaa Yaaqoob, abbaa dhaloota Israa'el kan ta'edha Abrahaam. Garuu waaqayyoon maal jedhaani Abrahaam jechuun raajiidha si'iif sii kadhataa jedhaan. Akkasumattis immoo seera bahuu boqonnaa 7 lakkoofsa 14 gubbaa irratti waaqayyoon maal jedha Musee akkuma beektan waaqayyoon saba Israa'el gabrummaa biyya Gibxi keessa jiran gabrummaa jalaa Israa'el baasuu gaafa barbaadu Musee deemiti Fara'ooniidhaan waaqayyoon ummata koo gadi lakkisiisiin jechaa jira jedheetti. Museen ani dubbachuu hin danda'u jedhee yeroo baay'ee Gibxi deemu eensuudhaaf ergaa waaqayyoo diduudhaaf Museen yaalee ture. Yeroo kana maal jedhaan waaqayyoon ani dubbachuu hin danda'u Museen ani haasaa hin danda'u akkanatti mootii fuuldura dhaabbadhee dubbachuu hin danda'u jennaan obboleessi kee Aroon si'iif sii dubbata si'iif afaan sii ta'eet in dubbata ati wajjin deemta inni raajiidha jedhee waaqayyoon Arooniin raajii gaafa jedhu argina. Aroon gaa akka Isaayyaas fa'aa akka Ermiyaas akka Hisqeel akka Daani'el kitaaban barreessan. Garuu waaqayyoon dhaqiitti dubbadhu waan jedheen Aroon deemee waan dubbatuuf Museen deemee waan dubbatuuf akkasitti namootni kun raajii jedhamanii waamamu jechuudha. Macaafa keessa deebii Oriiza Daagim jedhamee isa beekamu boqonnaa 18 lakkoofsa 18 gubbaa irratti waaqayyoon waa'ee dhufaatii gooftaa Yesuus Kiristoos akka dhalatu akka Yesuus Kiristoos akka ka'u fayyisaan addunyaa karaa addunyaatti akka dhufu yeroo dubbatu seera keessa deebii boqonnaa 18 lakkoofsa 18 gubbaa irratti maal jedhaani obboleessa kee keessaa raajii akka keetii siif hin kaasaa jedhaan waaqayyoon Museedha jedhaan raajii akka keetii nan kaasaa
lubbuun isan dhageenye immoo hin duuteedhaan. Kun Yesuus Kiristoosiif jecha dubbatamedha. Yesuus Kiristoos raajii dhannaa jennu akka hordoftoonni amantaa tokko yeroo jedhan raajii jedhaniiti kan dhaabu. Nuti raajiidha Yesuus Kiristoos gaafa jedhu nabiyyiidha innaa jennu akka isaanitti miti kan jennu. Maaltu kan isa jechisiise yoo jenne waaqarraa ergamee dhugaan isiniin jedha jedhee namootatti barumsa fuudhee dhufe kan dabarseedha. Hojii isaarraa kaanet hojii raajotaa waan hojjeteef raajiidhaa siin jennaan. Hojii lubootaa waan hojjeteef hangafa lubootaa siin jedhama. Hojii duukaa bu'ootaa maal barsiisudha. Yesuus Kiristoosis kana barsiisee jira. Waaqummaasaa hojii raajotaa hojjechuusaa, hojii hangafa lubummaa hojjechuusaa, hojiiwwan kana walitti qabee macaafni raajiilleen isas akka hojii raajii hojjechuusaatti kana akka kaasu kitaabni qulqulluun haala kanaan nutti hima. Kanaafuu wanti ilaalaa jirru maal inni raajii isa jedhu gaa innaa laallu namoota kitaaba kana barreessan Ermiyaas faalleen otoo hin ta'in namootni waan waaqayyoon jedheen deemanii dubbatan hundumtuu akka kitaaba qulqulluu kanaatti raajolee jedhamanii waamamanii jiru. Kanaafuu hojiin raajotaa maal inni isa jedhu yeroo laallu hojiin raajii tokko maal inni dirqamni isaa maaf raajii jedhamannaa jenne wantoota qabxiilee lama kana jalatti ilaalla. Inni calqabaa wanta waaqayyoon jedheen abbaa ergichaatiif dabarsuudha. Hojiin raajii tokko maal inni raajii yoo ta'e raajii Ermiyaas haa ta'u, Isaayyaas haa ta'u, Hisqeel haa ta'u, Daani'eel haa ta'u hojiin isaanii maal inni yoo jenne waan waaqayyoon ebelutti deemi kanatti himi waan jedheen deemanii dubbachuudha. Fakkeenyaaf Naataan yoo laalle deemiti Daawit yeroo mootii Israa'el ture deemiti Daawititti kana dubbadhu yeroo jedheen deemanii dubbachuudha hojiin isaanii jechuudha. Mootitti haa ta'u osoo hin sodaatin warreen yeroo sana aangooleen biyya bulchaa turanitti illeen yoo waan cubbuu isaan hojjetan, yoo waaqayyoo gaddisiisan, yoo daandii isa sirriirraa goran raajoleen kun ergamanii deemaniit ergaa kana qaqqabsiisaa akka turan kitaabni qulqulluun nutti hima. Kanaafuu hojiin isaanii maal inni yoo jedhan waan waaqayyoon deemiti kana dubbadhu jedheen deemanii warreen dubbatan jechuudha. Inni lammaffaan wanta kara fuulduraatti waaqayyoon hojjechuudhaaf jedhe ibsuudha dursanii jechuudha. Akkuma disila piroofeesii innaa jedhamu jechi kun piroon inni jedhu kun dursanii dubbachuu jechuudha. Itoo wanti kun hin ta'in jechuudha. Hojii raajotaa kana kan innaa laallu wanta hundumaa dursaniiti kan dubbatan. Osoo gooftaan Yesuus Kiristoos fayyisaan addunyaa hin dhalatin in dhalata jedhanii dubbatanii turan. Isaayyaas fa'aa. Raajicha Isaayyaas boqonnaa 7 lakkoofsa 14 yoo dubbistan Isaayyaas akkas jedha. Durbeen durbummaa isheetiin ulfuuftee durbummaa isheetiin deessee maqaa isaa Amaanu'eel jettee waamte. Amaanu'eel jechuun immoo waaqayyoon nu wajjin ta'ee jechuudha jedhee Isaayyaas osoo Yesuus Kiristoos hin dhalatin dursee dhalachuu isaa hime. Milkiyaas fa'aa iddoon itti dhalatu dubbatan Beeteleemitti akka inni dhalatu jechuudha. Akka inni kara biyya Gibxitti illee deemu lubbuu isaa dabarsee qaraaniyoo gubbaa irratti du'ee dhiiga isaa dhangalaasee addunyaa akka fayyisu dursanii kan dubbatan raajotaadha. Dursanii wanta kana laalan jechuudha. Kanaafuu hojiin raajii inni lammaffaan maal inni wanta waaqayyoon kara fuulduraatti hojjechuudhaaf yaada, hojjechuudhaaf karoorse dursanii ilaaluu, dursanii dubbachuun hojii raajotaati jechuudha. Raajoleen kun egaa ofumaan ka'anii raajiidha kan jedhanii miti. Eenyutu isaan waama? Kara tajaajilichaatti waaqayyootti isaan waama jechuudha. Raajoleen waaqayyoodhaan kan waamamanidha. Qabxiisa kana
sirriitti beekuu qabna. Ergaa immoo kana eessa Waaqayyootu isaan ergata. Ergaa isaatti isaan ergatee akka isaan deemanii dubbatan godha. Ergaa kana gaa Waaqayyoon karaa daandii adda addaatiin isaanitti hima. Kitaaba qulqulluu kana innaa laallu gaa raajolee kana irratti Waaqayyoon ergaa isaa abjuudhaan itti agarsiisa si'a tokko tokko. Innaa kaan mul'ataan itti agarsiisa. Akkasumas immoo ergamaan Waaqaa dhufee Waaqayyoon karanatti deeme siin jedhe innaa jedhu kitaaba qulqulluu kana guutuusaa yeroo dubbisnu yeroo Waaqayyoon abjuudhaan isaanitti dubbatu. Yeroo Waaqayyoon mul'ataan isaanitti dubbatu. Yeroo Waaqayyoon ergamaa isaa isaanitti ergee wanta isaan gochuu fi karamitti deemuu fi maal dubbachuu akka qaban itti agarsiisu kitaabni qulqulluun nutti hima jechuudha. Raajoleen kun egaa maqaan isaanii raajilee qofa miti jedhamanii kan waamaman. Nama Waaqaa jedhamanii beekamu. Saamu'eel isa tokkoffaa boqonnaa 9 lakkoofsa 6 innaa dubbisnu egaa Waaqayyoon yeroo isaan tajaajilaaf waame hojii raajummaatiif innaa waame nama Waaqaa jedhamu kana yeroo ammaa zamaan of God jechuudhaan taappellaa garaa garaa maqaa garaa garaa ofumaa kan ofiif kennan jiru. Lafumaa ka'an jechuudha. Garuu Ermiyaas faa, Isaayyaas faa, Daani'el faa, Imbaaqoob faa haala kanaan waamamanii innaa jedhamu lakkidha. Waaqayyoodha maqaa kana kan kenneef nama Waaqaa jedhamanii beekamu. Kuni tokkoffaa Saamu'eel boqonnaa 9 lakkoofsa 6 jecha jedhudha. Abbaa mul'ataa jedhamu maqaan isaanii inni lammaffaan. Raajoleen abbaa mul'ataa jedhamu. Isa kana kan argannu Saamu'eel tokkoffaa boqonnaa 9 lakkoofsa 9 gubbaa irratti argana. Sadaffaa gurbaa irratti garbicha Waaqaa jedhamu. Kanaaf caqasa kan nu ta'u Daani'el boqonnaa 9 lakkoofsa 6dha. Akkasumas Hisqeel boqonnaa 38 lakkoofsa 17 gubbaa irratti raajoleen garbicha Waaqaa jedhamu. Garbicha jechuun gaa akka nuti garbummaa isa beeknu miti. Namni tokko ammaan kaasee jireenya ofii kootii miti kan hin jiraadhu. Ani kan hin jiraadhu Waaqayyoodhaaf jedhee yoo murteesse daandii sanaaf yoo deeme fedhii koof itoo hin ta'in fedhii Waaqayyootiifin jiraadha jedhe yoo jedhe namni tokko garbicha Waaqaa jedhama. Kana Phaawulosis hin jedha. Phaawulos yeroo of barsiisu ani garbicha Waaqaa kan hin ta'e Phaawulos jedha akka aangoo guddaatti ilaala. Garbicha jechuun yeroo ammaa garbicha kanaan hin beekaman namoonni tokko ani nabiyyiidha, ani raajidha jechuudhaan ani nama Waaqa ta'edhu, ani abbaa mul'ataa ta'edhu kun hundumtuu maqaa raajolee sanaaf fudhatan. Garuu raajiin tokkollee biyya keenyatti ka'ee garbicha Waaqa ta'uuf hin jedheen beeku. Maqoolee 3 kana keessaa ishii gaaraa fudhateet ishii garbicha kana raajiin fudhatu hin jiru. Kun hir'ina sagalee Waaqayyoo karan taanetti micciiranii geessuudhaan yookaan hir'ina beekumsaatiin kan dhufudha. Kanaafuu raajoleen naanuun jedhan raajoleen kitaaba qulqulluu irratti caqafaman kun haala kanaan kan Waaqayyoon isaan waamedha. Kan ofiin of waaman miti. Kan Waaqayyoon isaan moggaasedha. Kan ofiin of moggaasan miti. Kanaafuu garbicha Waaqaa jedhamanii maqaan isaanii hin beekama. Hordoftoota keenyaa ragaa kanarratti kan beekuu qabnu kitaabni qulqulluun waa'ee raajotaa annaa nutti himu raajoleen sobaa akka jiran kitaabni qulqulluun nutti hima. Yeroo ammaa burjaaja'uun barbaachisaa miti. Na'uun barbaachisaa miti. Amantaa irraa gufachuun barbaachisaa miti. Raajoleen sobaa maqaa kootiin hin dhufu, maqaa kootiin hin dubbatu, maqaa kootiin hin ka'u jedhee dursee osoo har'in dhufin dura durseeti kan dubbata. Kanaafuu kitaabni qulqulluun Ermiyaas boqonnaa 29 lakkoofsa 9 irratti innaa dubbisnu maqaa kootiin raajii sobaa isinitti himu ani isaan hin ergine jedha Waaqayyoon. Maqaa kootiin raajii sobaa isinitti himu garuu jedheet of eeggadhaa innaanuun jedhu. Hin dhagayinaa innaanuun jedhu. Hin gufatinaa innaanuun jedhu. Ani isaan hin ergine jedha. Kanaafuu raajii sirrii jechuun kan ofiin of muude miti. Kan ofiin of kaase miti.
kan ofiin aangoo ofiif kenne miti kan waaqayyoon isa kaase kan waaqayyoon isa erge kan waaqayyoon deemi jedheen kan waaqayyoon dhaqee dubbadhu jedheen raajii dhugaa jechuun isaan kana jechuudha. Raajoleen sobaa akka jiran kitaabni qulqulluun nutti hima. Raajoleen kitaaba qulqulluu kana barreessan gaa bara mootilee sadii keessa akka darban baay'inni isaanii raajoleen kun kara 16 kan ka'an raajolee jedhamanii warreen waamaman osoo hin ta'in warreen macaafa raajii kana barreessan meeqa isaan yoo jenne kara 16 kan qaqqaban yoo ta'u bara mootii Asoor Baabiloon akkasumas bara mootii Faars kan turanidha. Yeroon isaan immoo itti tajaajilanis akkuma kutaa darbe keessatti dubbanne Israa'el godaananii turan biyya isaanii keessa. Godaanuun Israa'el waa'ee yeroo seenaa lakkaa'uu keessatti akka guddaatti kan ka'u. Fakkeenyaaf godaanuu Israa'el dura raajoleen tajaajilan jiru. Bara godaanuu Israa'el kan tajaajilan jiru. Godaanuu Israa'el booda kan tajaajilan jiru. Raajolee kana bakka sadeetti kan qoodee seenan kan lafa nuu kaa'u jechuudha. Godaanuu Israa'elitiin kara Baabiloonitti godaanuu warra Israa'eliin dura raajolee tajaajilan. Bara godaanuu Israa'eluma sana baruma Daani'el yoo laalle raajicha kana kan barreesse biyya Baabiloon jedhamu keessa taa'eeti. Bara godaanuu Israa'el jedhama jechuudha. Bara Milkiyaas fa'aa ta'an Zakkaariyaas fa'aan godaanuu Israa'el booda raajii kan akka barreessan haala yeroon isaan ittiin ka'an kitaabni qulqulluun haala kanaan nutti hima. Kanaaf lamaffaa irratti kan laallu raajoleen macaafa raajii kana barreessan baay'inaan kara 16 kan ga'ane. Raajoleen kun bakka lamatti qoodamu. Maal jedhamuudhaan? Raajolee hangafootaa, raajolee gugurdoo. Inni lammaffaan raajolee xixiqqoo jedhamanii beekamu. Iddoo kanatti wanti beekuu qabnu raajolee gugurdoo fi raajolee xixiqqoo naa jedhaman kan addaan ba'an wanti isaan dubbatan waan biraatiin miti wal caallinsi isaanii. Fakkeenyaaf raajolee gugurdoo warreen jedhaman kan akka Isaayyaas, kan akka Ermiyaas, kan akka Isqeel, kan akka Daani'el. Barreeffamni raajolee kanaa boqonnaa guddaa qaba. Fakkeenyaaf raajolee xixiqqoo kan jedhaman fakkeenyaaf kan akka Hosee, Amoos, Mikiyaas, Yoonaas, Naahoom, Inbaaqoom, Sofooniyaas, kan akka Haagee, kan akka Zakkaariyaas, kan akka Milkiyaas raajolee xixiqqoo jedhamuudhaan beekamu. Ergaa isaanii miti guddaaf xiqqaa kan isaan jechisiisu. Boqonnaa kitaabni qulqulluu isaanii barreeffamni isaanii qabu. Fakkeenyaaf Isaayyaas, raajiin Isaayyaas boqonnaa 66 qaba. Fakkeenyaaf raajichi Abdiyuummoon yoo laalle boqonnaa tokkittiidha kan barreesse. Haala qabiyyee baroomsa barreeffama kanaatu guddaaf xiqqaa maajoor and maayinoor jedhamee isaan waamse malee garaagarummaan biraa, garaagarummaan beekumsaa, garaagarummaan haala tajaajila isaanii adda waan ta'eef miti. Kanarratti tokko. Kanaafuu macaafoleen kun baay'inaan 16 akka ta'an beekuudha qabna. Macaafolee raajii kana jalatti gaa wantoonni ka'an kanaadha. Macaafolee kana hundumti keessanuu qo'achuun namni tokko macaafolee raajii kana osoo hin qo'atin, osoo hin dubbisin dhaqee kakuu haaraan dubbisa yoo jedhe baay'ee ifa ta'uuf hin danda'u. Fakkeenyaaf namni kitaabuma asoosamallee namni dubbisu deemee gidduudhaa boqonnaa 6 yoo calqabe boqonnaa 1 irraa tun calqabin seensa irraa tun calqabin gidduu isaa yoo dubbise galuu fi dhiisuu danda'a.
wantoonni kakuu haaraa keessatti wantoonni kakuu moofaa keessatti dubbataman ka'umsa. Wantoonni kakuu haaraa keessatti immoo ta'an dhuma kakuu moofaa sanaati. Raajiin raajotaa kan raawwatame kakuu haaraa keessatti. Kanaafuu kakuu haaraa beekuudhaaf kitaabolee raajotaa 16 kana beekuudha kan qabnu. Macaafoleen raajiigaa haala qoqqoodinsa macaafa qulqulluutiin qoqqoodinsa isa dhumaati. Macaafoleen raajii kakuu moofaa keessatti bakka afuritti qoonnee ilaallu inni kun isa dhumaati. Kanaafuu macaafolee raajotaa kana 16 kana akka dubbistan akka qo'attan asumaan ergaa isinii dabarsaa barumsa keenya har'aa asirratti golobna kan nu gargaare kan nu wajjin ta'e waaqni abbootii keenyaa maqaan isaa haa galatamu. Horaa bulaa deebanaa. Yaa shantammaffaa Hafuura qulqulluu kutamanii duukaa bu'oota Gooftaaf kennameefi aangummaanii deemanii lallabanii ani gadaani gaalafaatti afaan nagaawanii akka saawwaniif galuutti.